Akkam jirtu hordoftoota Gadaa Miidiyaa, nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa bakka jirtanitti isin haa qabu. Har'a egaa waa'ee dhimma yeroo ammaa baay'inaan haasa'amaa jiru ilaalchisee viidiyoo isin qaqqabsiiseera. Innis maal yoo jettanii yeroo ammaa hojjettoonni mootummaa dhimma sertifikeetii Itiyoo Kooders wajjin wal qabatee faayila isaanii wajjin akka wal qabsiisan ajajamee jira. Iddoo adda addaatti waajjirri adda addaa akka sertifikeetii sun dhiyaachuu qabu hojjettoota isaanii biraan ga'anii jiru jechuudha. Dhimma kana ilaalchisee namoonni baay'een rakkoo keessa akka jiran beekamaadha. Sababiin isaa neetworkiinis rakkisaadha. Iddoo tokko tokkotti yaaddootu jira waan ta'eef hojjettoota baadiyyaarra jiraniif rakkoo guddaa ta'e jira jechuudha. Dhimma sana furuudhaaf maayinni Itiyoo Koodersiin gaaffiin jedhullee sammuu namoota baay'ee keessa jira jechuudha. Sana aga tokko irraa dudubbannee akkaataa itti barannu akkaataa itti assessmentii sanallee qoramnee sertifikeetii fudhachuu dandeenyullee aga tokko isin biraan hangaa waan ta'eef steepii baay steepii viidiyoo kan akka daawwattan yookaan akka hordoftan gamanaan dhaamsaan isiniif dabarsa. Egaa chaanalii kanaaf immoo haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti akka dabalamtan dhaamsa kooti. Viidiyoo yoo jaallattan laayik sheer gochaa hiriyoota keessaniif qaqqabsiisa. An kan isinii wajjin turu Indaalee Addaamuudha. Amma kallattumaan gara barnootichaatti isin dabarsa. Egaa maayinni Itiyoo Kooders yoo jenne 5 million Itiyoo Kooders jedhee dhufe jechuudha. 5 million Itiyoo Koodersii kana eessaa arganna? Udacity kan jedhu weebsaayitiitu jira jechuudha. Weebsaayitiin sun immoo Udacity'n bakka itti akka addunyaa kanaatti wanti ICT wajjin wal qabatu, wanti tekinooloojii wajjin wal qabatu irratti hojjetamanidha jechuudha. Yaada xiqqoo kana yoon isinii tuqe hin ga'a. Itiyoo Koodersii kana immoo eessaa dhufe yoo jenne mootummaan Itoophiyaa United Arab Emirates wajjin walii galuudhaan akka biyyaatti hojjettoota mootummaas ta'e dhimma barnootaa, dhimma waajjiraalee adda addaa karaa tekinooloojiidhaan faayiloota jiran dijitaalessuu irratti xiyyeeffannaa guddaan kenname waan jiruuf mootummaa United Arab Emirates wajjin walii galuudhaan leenjiin pirogiraameroota yookaan warra Itiyoo Kooders jechuun akka jecha kompiitaraatti warra koodii barreessan jechuudha. Yookaan pirogiraamii warra hojjetan given instructionii kompiitaraa jechuudha. Yookaan ajajoota kompiitaraa jenna. Kooderoonni guutummaatti gara boodaatti yoon dhimma kana isiniif tuqe wayyaa. Garuu amma yaada Udacity jettuu fi yaada Itiyoo Kooders jettu waa'ee United Arab Emirates wajjin wal isinii qabsiisee waa tokko akka hubattan abdiin qaba jechuudha. Amma egaa koorsiiwwan kana keessatti jalqaba wantoota sadiitu ture, amma garuu waa'ee AI dabalatee wantoota 4 ta'eera jechuudha. Tokkoffaani Android Developer Fundamentals kan jedhutu jira. Maayinni kun yoo jenne bu'uuraalee qopheessitoota yookaan guddistoota Androidii jenna jechuudha. Afaan Oromootti yoo hiikuu yaalle bu'uuraalee qopheessitoota yookaan guddistoota Androidii jechuun immoo maali yoo jedhan gaaffii isinitti ta'uu danda'a waan ta'eef ishee gara boodaatti itti isinii dhufa. Lammata irratti egaa akka weebsaayitii irra jirutti orderiidhaan jira. Ani garuu egaa yaada kana isiniif ibsuuf jecha akkuma danda'ametti isiniif dhiyeesseera. Inni itti aanu akka kan kootitti yoo ta'e Data Science Fundamentals kan jedhutu jira. Bu'uuraalee saayinsii daataa ishee jettudha isheen kun immoo. Kan biraani Artificial Intelligence Fundamentals jetti. Bu'uuraalee sammuu namtolchee jechuudha kun immoo. Isheen gara xumuraa jirtu Programming Fundamentals bu'uuraalee saganteessuu yookaan immoo egaa waa'ee Programming Language'ti jechuudha isheen kuni. Waa'ee afaan kompiitaraati. Kompiitarri afaan inni dhaga'u yookaan understand godhu afaan inni dubbannu kana miti. Programmingin isa nu barsiisaa jechuudha. Koodii mataa isaatiitu jira. Programmii mataa isaatiitu jira jechuudha. Okay. Kanaaf egaa afaan kompiitarri beeku akkamittiin barreessina isa jedhu namni barachuu qaba jechuudha. Keessumatti warri kompiitar saayinsiitti yoo jirtanii sirriitti beektu. Fiildii biraa taatan immoo koorsiin kompiitaraa yeroo adda addaatiin kennama waan ta'eef namni haaraa itti taa'ee yaadu hin jiru. Mootummaan Itoophiyaas kanuma barbaadedha jechuudha. Wanti hojjetamu siistema kompiitaraatiin akka hoogganamu barbaadedha jechuudha. Kanaaf koorsiin kun dhuguma barbaachisaadha. Namoonni baay'een immoo dhimma kana sodaataa jirtu waan ta'eef sodaan barbaachisu jechaadha. Walumaa gala namni guyyaa guyyaadhaan beekumsa isaa guddifachaa sirna jireenya isaa akkaataa hojii isaa siistema kompiitaraatiin akka inni hoogganu gochuu irratti xiyyeeffatamaa jira waan ta'eef sodaa keessa galuu nu barbaachisu jechaadha. Ittaansee
yaadota nama tuqee xiqqoo ishee keessa seennee ilaalla jechuudha. Android developer fundamentals isheen jettu kun egaa maanni warri guddistoonni bu'uuraaleen guddistoota Androidii kun maanni yoo jenne Android developer fundamentals is a training course jedha. Akka achirraa ilaallutti Android developer kana kan tiimiidha. Tiimiin sun immoo tiimii leenjii kennuudha jechuudha. Tiimiin leenjii kennu kun immoo eenyudhaan hoogganama? Google developeridha jechuudha. Kaampaanii Googleetu hoogganaa jechuudha. Yaada kana namni hubannoo bu'uuraa argachuu waan qabuuf akka itti isinii dhiyeessuu yaaleera. Egaa Androidiin kun maal hojjeta jechuu dandeenya? Fakkeenyaaf Android developer fundamentals gaafa jennu kuni koorsii leenjii garee leenjii developer Googleetiin uumamedha. Egaa yaada kana afaan Ingiliziirraa fudhatame waan ta'eef xiqqoo ishee ariifadhee waan hojjedheef isinis rifeer gochuun dagatina. Yaada rimeewwan sagantaa Androidii bu'uuraa ni baranna. Aappii adda addaa ni ijaarra. Jechoota Hello World irraa eegalee hanga aappii dhiyeessitoota qabiyyee fi fe'umsa fayyadamaniitti karaa kee hojjettaa jedha. Kana jechuun aappii erga hojjenne yookaan aappilikeeshinii kalaquu ergaa dandeenye fakkeenyaaf warroonni IT fi computer science barattan akkasumas warri software engineering baratanii itti dhiyeenyaan beektu dhimma kana jechuudha. Waa'ee Android isinitti ulfaata yaadu warri bilbiloota akka bilbila warra Chaayinaa kana fa'aa qabattan baay'inaan Androididha jechuudha. Bilbiloonni gara Ameerikaa irraa gara USA irraa dhufan immoo Apple kaampaanii irraa dhufa. Isaan immoo App Store fayyadamu jechaadha. Androidiin gara Chaayinaa yoo laallate App Store fi warri iPhone jennu jechaadha. iOS'n warri software sana fayyadaman USA irraa dhufu jechuudha. Isaan dhimma kanarratti egaa maal hojjenna? Aappii hojjennaa jechuudha. Yoo dhimma kana gaffageenyaan itti fuftanii dhimma baay'ee barbaachisaa malee dhimma salphaatti ilaalu miti jechuudha. Nan gaggabaabsa. What are the fundamentals of data science? Fundamentals of data science kan jettu jirti jechuudha achi keessa. Isheen kun stepping into data science requires a solid foundation jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Bu'uuraalee saayinsii daataa maal yoo jenne saayinsii daataa keessatti bu'uuraalee ciccimoo utuboota ta'antu jiru. Isaanis wantoota afur argina jechuudha. Tokkoffaan beekumsa doomeeniiti. Ittaansee dandeettii herregaa yookaan immoo istaatiksii jechuudha. Inni kaan beekumsa saayinsii kompiitaraa fi dandeettii quunnamtii jechuudha. Isaan kan of keessaa qaba jechuudha. Waa'ee daataa saayinsii fundamentals keessatti waa'ee bu'uuraalee saayinsii daataa keessatti maal hubannaa? Tokkoffaa dandeettii keenya isa jalqabaa adda baafanna jechuudha. Ittaansee namni daataa saayinsii fundamentals irratti hojjetu dandeettii herregaallee qabaachuu qaba. Akkasumas illee dandeettii istaatiksii qabaachuu qaba jechuudha. Kan biraan beekumsa saayinsii kompiitaraatu barbaachisee jechuudha. Akkuma jalqaba isiniif kaasee ture dhimmi faayila adda addaa waajjiraalee adda addaa keessatti dijitaala gochuu dhimma ijoo biyyi kun qabatee jiru ta'ee jira jechuudha. Kun immoo waan haaraa miti. Biyyoota guddatan keessatti waggoota dheeraan dura faayila adda addaa waajjiraaleen adda addaa siisteemaanidha jechuudha. Biyyoota alaa keessa walumaa gala wanti humnaan hojjetamu hin jiru jechuudha. Namni kamiyyuu isaasii Itoophiyaa keessa akka addanaa jirma guurree waan humna keenya olii goototaa olu miti jechuudha. Biyyoonni guddate siisteemaanidha jechuudha kan inni hojjetu. Mana qulqulleeffachuu irraa kaasee haga daandii tiraafikaatti haga magaalaa keessa qulqulleessutti wanti humnaan hojjetamu hin jiru jechuudha. Dhimma kun dhimma guddataa jirudha malee dhimma nama xiqqeessu yookaan sadarkaa irra jirurraa gadi buusu akka ta'etti namoonni yaadan jiru waan ta'eef dhimma kun immoo namoota baratan biratti iddoo guddaa qaba jedhee yaada. Yoo itti yaadne dhimma nu fayyadudha. Maaliif barnoonni baay'ee barbaachisaadha. Qaama kamii birattiyyuu barnoonni hin jibbamu jechaadha. Kabiraani wantoonni ijoon egaa jiru isaan waa'ee dandeettii sagantaa adda addaati. Isa keessan galanii waa'ee dandeettii quunnamtiif sagantaalee jiraniiti jechuudha kan inni haasa'u. Kabiraan waa'ee yaadota programming fundamentalsiiti. Innis immoo bu'uuraaleen sagantaa kun maa inni programmingiin jechuu danda'a. Namni kompiitaratti dhiyoo hin jirre namni afaan sana hin baranne lafaa ka'ee kottuu koorsii akkasii fudhu yoo ittiin jettan itti cimuu danda'a jechuudha. Garuu hubannoo yoo kenname namni waanuma baay'ee ulfaatullee akka salphaatti hubachuu danda'a jechuudha. Kanaaf akkaataan ittiin namootatti himnu baay'ee yaaddessaa ta'uu qabu. Kanaaf
Sagantaan kun kan inni qophaa'e waa'ee piroograamingii fandaameentalsi, waa'ee bu'uuraalee piroograamingii kuni akkaataa inni itti achi as dhufe ilaallaa jechuudha. Piroograamingii maal inni yoo jettanii sagantaa waan irratti xiyyeeffatee qaba jechuudha. Innis maal gochuuf ture? Piroograamingin rakkoo furuudhaaf kan inni dhufe. Tokkoffaan rakkoo sirreessuu, inni itti aanu rakkoo furuu kan xumurarra jiru meeshaalee sagantaa adda addaa of keessatti qabatedha. Yaadonni kun afaanota sagantaa adda addaa kan akka Python, C++, C fi Java keessatti wal fakkaataadha. Isaan kun piroograaming laanguweejiin irratti akkamitti barreeffamu isa jedhamuu fi afaanota kanarrattidha jechuudha. Kana duwwaa miti appilikeeshinoota adda addaatu jiru. Warroonni nuyi irratti piroograaming laanguweejii barreessinu baay'ee jiru waan ta'eef isin dubbisuu dandeessu jechaadha. Isin yoo dubbiftan baay'ee natti tola. Inni ittaanee jiru egaa waa'ee AI fundamentals ishee jettuudha. Waa'ee bu'uuraalee sammuu nam-tolcheeti jechuudha. Bu'uuraaleen sammuu nam-tolchee kun immoo maal yoo jettan, bu'uuraaleen sammuu nam-tolchee kun maal jechuu dandeessu jechaadha waan ta'eef. Artificial intelligence yookaan AI is technology that enables computers and machines to simulate human learning, comprehension, problem solving, decision making, creativity and autonomy applications. Egaa sammuun nam-tolchee teknooloojii kompiitarootaa fi maashiniiwwan barachuu, hubannoo, rakkoo furuu, murtee kennuu, kalaqaa fi ofiin of bulchuu namaa fakkeessuuf dandeessisuudha. Egaa maaltu akkas ta'a? Artificial intelligence jechuun sammuu nam-tolchee jechuudha. Sammuun keenya maal hojjetaa jennee ilaallaa jechuudha. Sammuun keenya dandeettii barachuu qaba. Dandeettii hubannoo hubachuu qaba. Dandeettii rakkoo furuu fi murtee kennuu qaba jechuudha. Akkasumas kalaqaa fi ofiin of bulchuu danda'a jechuudha namni tokko. Akkuma kana sammuu nam-tolchee jechuun egaa teknooloojii kompiitarootaa keessatti maashiniiwwanii fi kompiitaroota barachuudhaaf, hubannoo argachuudhaaf, rakkoo furuudhaaf, murtee kennuu, kalaqa ofii fi ofiin of bulchuu namaa kan hojjetamudha jechuudha. Kana jechuun kompiitaratu rakkoo adda addaa furaa jechuudha. Bakka namaa bu'ee. Iddoo biyyoota guddatan keessatti appilikeeshinoota irratti AItu hojjetamee jira. Fakkeenyaaf biyyuma keenya keessatti iyyuu appilikeeshinoonni baankii fi Itiyoo Telekoom isaan AI kanatti yeroo fayyadaman yeroo adda addaatti hin argina jechuudha. Maaliif appilikeeshinii fakkeenyaaf kooperaatiif baankiin michuu appilikeeshinii irratti yeroo baay'ee namoonni karaa dijitaalaa qarshii baasuu fi galchuu irratti yeroo isaan hojjetan jira jechuudha. Manuma keenya teenyee karaa dijitaalaa qarshii ni liqeeffannaa, isa liqeeffanne deebisnee ni kaffallaa, akkasumas namoota adda addaatiif qarshii hin erginaa hin fudhannaa jechuudha. Isa kana AI jechuu dandeenya jechuudha. Fakkeenya yoon isin fudhadhe jechuudha. Kabiraani yaadota kana walitti qabuudhaaf egaa maaliif barbaachisee warri jettan jirtu waan ta'eef barbaachisaa ta'e kan inni argameef kanaafidha. Inni kan biraan egaa sertifikeetii sana akkamitti argachuu dandeenya yaadonni jedhamanis jiru. Sertifikeetii sana argachuudhaaf egaa yoo danda'amaa ta'e karaa bilbilaa kana bilbila foddaa karaa bilbila iskiriinii irratti argamu kana naaf bilbiluu dandeessu. Akkasumas hiriyoonni koo adda addaa jiru waan ta'eef isaanii illee isin quunnamsiisuu hin danda'a. Waan hin danda'u isinan gargaara waan ta'eef iddoo adda addaatti immoo namoonni carraa kanatti fayyadamanii qarshii namoota irraa guurrachuudhaa fi qarshii hagana jedhanii namoota oliif gadi dha'aa jiru. Kanaaf namoonni yaaddoo keessa jiru tasgabbaa'uu hin dandeenye waan ta'eef gama kanaan salphaatti akka hubachuu dandeessan isiniifan dhaama. Yaadi kan biraa jiru yoo jiraate isinan qaqqabsiisa. Warroonni qormaata qoramtanii sertifikeetii argachuu hin dandeenye immoo naaf bilbiluu dandeessu. Asirraan kana yoon jedhe gahaadha. Gaaffii biraa yoo qabaattan koomentii jala naaf ka'a. Viidiyoo kana yoo jaallattanii hiriyoota keessan biraan qaqqabsiisuudhaaf laayik sheer gootanii maatii keenyatti hin dabalamin jirtu yoo ta'e sabiskiraayib gochuudhaan nutti dabalamaa odeeffannoo gaggaarii argattu. Viidiyoo tani amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Ciao.